Ashamaa akkam jirtu hordoftoota keenyaa kun Oromoo Ispoortiidha. Odeessaalee ispoortii taphoota dhuma torbee kana liigiiwwan Awurooppaa garaa irratti godhaman qindeessinee dhiyaannee jiraan waliin tura. Pirimeer Liigii Ingiliziitiin sanbata xinnaa burjaajii keessa kan jiru Manchester United dirree isaanii Old Trafford irratti Burnley ni keessummeessu. Taphni waaree booda sa'aatii 11 irratti godhamu kun leenjisaa seexana diddimoo kan ta'e Ruben Amorim fi waliigaltee isaa dheeressuu fi gabaabsuu irratti murteessaa akka ta'ee fi turtii isaa Theatre of Dreams keessaa kan madaalu akka ta'e ibsamee jira. Yeroo wal fakkaataatti Arsenaal dirree isaa Emirates irratti West Hamin yoo keessummeessu taphni eeggamaan torbee kana Pirimeer Liigii Ingilizii Liverpool fi Chelsea walitti ni fida. Tapha tokko mo'amuudhaan qabxii 15 liigicha dursaa kan jiru Liverpool gara Stamford Bridge deemuudhaan Chelsea waliin dursummaa isaanii cimsachuudhaaf galgala sa'aatii 2:30 irratti wal morkatu. Dilbata waaree booda sa'aatii 11 irratti yeroo wal fakkaataatti Everton fi Crystal Palace, Newcastle United fi Forest kan taphatan yoo ta'u, galgala 1:30 irratti Brentford dirree isaanii Gage Community Stadium irratti Manchester City waliin ni taphatu. La Liga Spain torbee 8ffaadhaan sanbata xinnaa galgala sa'aatii 4 irratti Osasuna fi Getafe yoo taphatan. Guyyaa waaree booda sa'aatii 10 irratti Ovidiyoon dirree isaanii Stadio Carlos Tartiere irratti Levante ni keessummeessu. Qabxii 18 fi 16 lammaffaa fi sadaffaa irratti kan argaman Real Madrid fi Villarreal Santiago Bernabeu irratti sa'aatii 5 irratti sadarkaa walirraa fuchuudhaaf wal morkatu. Dilbata galgala 12 fi 15 irratti Sevilla'aan qabxii 19 laaligichaa dursaa kan jiru Baarseloonaa waliin kan taphatan yoo ta'u, galgala sa'aatii 5 irratti Atletico Madrid gara dirree Celta Vigo Balaidos deemuudhaan ni taphatu. Seeriyaa A Xaaliyaaniitiin taphoota torbee 6ffaa sanbata xinnaa galgala sa'aatii 3:45 irratti Veeroonaan dirree isaanii irratti Sassuolo waliin yoo taphatan. Waaree booda sa'aatii 11 irratti Torinoon gara dirree Laazio Stadio Olimpico imaluudhaan ni taphatu. Inter Milaan galgala sa'aatii 2 irratti dirree isaanii irratti Cremonese waliin kan taphatan yoo ta'u, Naapooliin dirree isaanii Diyaagoo Armaandoo Maaradoonaa irratti galgala sa'aatii 2 irratti Joonaa waliin ni taphatu. Tapha eeggamaa torbee kanaa Seeriyaa A Xaaliyaaniitiin Juventus fi Milaan walitti kan fidu yoo ta'u, Juventus dirree isaanii Allianz Stadium irratti galgala 4:45 irratti qabxii tokkoon isaan caalanii seeriicha dursaa kan jiran Milaan waliin wal morkatu. Bundesliga Jarmaniitiin har'a jimaata galgala taphoota godhamaniin waaree booda sa'aatii 10 fi walakkaa irratti Leverkusenii fi Union Berlin, Dortmund fi RB Leipzig kan taphatan yoo ta'u, sanbata xinnaa Bayern Munich gara dirree Eintracht Frankfurt Dutch Bank Park imaluudhaan galgala 8 fi walakkaa irratti ni taphatu. Ligue 1 Faransaayitiin sanbata xinnaa galgala sa'aatii 12 irratti Metz Marseille yoo keessummeessu. Dilbata Monacoon dirree isaanii Stade Louis lammaffaa irratti Nice waliin galgala sa'aatii 1:15 irratti ni taphatu. Lille Olympic Sport Club yookaan Loscoon galgala 4:45 irratti dirree isaanii Pierre Muyori irratti PSG waliin kan taphatan ta'a. Odeessaaleen ispoortii taphoota liigiiwwan Awurooppaa dhuma torbee kana irratti godhaman maddeen garaagaraa qindeessinee har'aaf kanuma yeroo gaarii.